Magaalaa falfala yookaan siirii biyya alaatii fi Afrikaas daaraa godhu jirtu. Tagartee biyya alaa kanatti namni rakkoo guddoo argu jiru. Ta haati ilmoo irraa booyu jirtu. Haati ilmoo isiirraa intala sii ta nagayaan kannite. Wayta siiriitti godhanii haadha akka jibbitu godhan. Wayta abbaa akka inni gartee gurbaan dardaraa abbaa harkaa jibbu. Gurbaan gartee ajaa'ibaa jaartii isaa wajjira fuudhaaf gartee hin dandeenye. Itti as deemuu hin dandeenye. Ka isiin ittichi deemuu hin dandeenye. Yaa subhaanallah. Maaluma yaa dhiiroo. Maali dubbiin akkanaa tun? Yaa warra falfala godhu. Arra gaa dubbiin. Ara dubbiin jabdu. Dubbiin falfalaa tun falfaltii akkuma beekamutti yaa ikhwaanii. Mee mana dhiisaa yaa obboleesso. Ta biraa harkaa na qabe fiifuu. Ta falfalaatiin nu waa baasu meenuma caqasa amma itti dhiisaa dubbii. Warri piraayiveetiin dhuftan obsa. Tanaafuu duuba gartee falfaltii yookaan sihiriin maali dalagaan isii? Namni siirii godhu kun nama akkami? Katti dhaqee siirii nama godhu hoo maal barbaada? Maali wanni inni barbaadu? Sigalee? Wanni inni barbaadu maali? Yaa ikhwaani. Idan duuba gartee sihiriin akkuma gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala dubbate. Irra guddaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala ni mokkore sihiriidhaan falfalaan. Sihiriidhaan rahima adda ciruu. Sihiriidhaan obboleessi obboleettii harka akka hin feene godhu. Sihiriidhaan nama kana dhamaasanii walitti hidhanii mana darbu. Sababaa sihiriitiin dachii fi fudhachuu. Ilmaan abbaa tokkoo falfalaan wal maraachu. Fataliimu sihrii, sihrii barachuun yookaan falfala barachuun kufrii. Namni deemee sihrii nama godhuun kufrii. Isma dhaggeeffadhu har'a qajoolotti. Idan min umuuri kufrii wasaahibu sihrii, namtichi sihrii nama godhulleen, wafaacilu sihrii, ka sihrii nama godhu, ka deemee sihrii san nama falfala godhu, ka sheekticha bira dhaqu, kaafirun yaadan billaa, kaafira, kufree, kufrii ajaa'ibaati. Yaa nama gartee sihriin tajaalalaa jira, sihrii gartee jaalala dubartii naana jaalattuuf karameellaa afaan kaayee isiin jala kuttu. Karameellumatti kannanne. Siiriitti godhee karameellaatti kannaa. Muciyyoon bareedduudha kiyyaa harkaan feetu. Inni jaalala sii gartee akka ajaa'ibaa jaalata. Akka isee heerumtu feeti. Fedha. Fedhaa jechuudha. Muciyyoon bareedduu nama nagayaati. Isa kanammoo harkaan feetu. Karameellatti itti qara'ee ganda siirii dhaqee falfalatti qara'anii karameelluma yookaan chuwingamii gartee maastikaa kannaaf nyaattee walii gartee isuma jala. Miciyyoo maal? A'aa, isa malee, isa malee. Fitinaa ajaa'ibaati. Mee duba dubbii siirii tanarraa akka gartee siiriin kufrii taate. Caqasi qajoollotti, yaa nama siirii sheeka siirii bira fiigu. Sheeka siinii laalu bira fiigu. Kuhaana bira fiigu. Wala Amriikaa, wala Kanaadaa, wala Awustiraaliyaa, wala biyya Arabaa, wala Afrikaa. Keessaafuu ni beekta atuu ganda kee. Warri as keessa jiru cufti ni beeka gandasaa. Eenyu ganda kamtu siiriin lafa balleessu jira. Namuu ni beeka. If caqasi har'a duuba dubbii. Idan siiriin kufriidha. Namni gartee siirii godhuus kaafira. Ka bikka san dhaqee siirii nama godhuus kaafira. Maal jee Rabbiin? Wattaba'u maa tatlu shayaaxiin. Wattaba'u, jala deeman, maa tatlu ashayaaxiinu calaa mulki Suleymaan. Wattaba'u, jala deeman, maa tatlu shayaaxiinu, waan shayxaanni qara'u. Galee على ملك سليمان موتما نبي الله سليمان رت. وما كفر سليمان لا وانجو ربين وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. لماذا؟ ما لف كفر الشيطان؟ يعلمون الناس السحر. فلفلنا ما برسيسا، فلفلنا ما برسيسا، سحرنا ما برسيسا، سحرنا ما قدن. لا لا الكجولت يا ورا قرتي جارسا جارتي الدباس، يا ورا علمو في هذا الدباس. لا القديتي الرا كفريتي لا لك إسلام ما خيسن جريت بديتي لا يا شيختا اي وفلفلو يا خشيطانا في انسي قبرو يا نمسيري اللي فبليس بديتي هلاخخي كفريتي. فمن تعلم السحر فقد تعلم الكفر. كفري برته نمني سحري برته كفري برته. ولهذا يقول محمد علامة محمد ابن إسماعيل الأمير السنعاني وانجي رحمه الله في كتاب في تفسير هذه الآية، تفسير آية خنار وانجي متعلم السحر كافر، نمني سيري برته كافرة لأنه يتعلمه حتى يفارق دينه. نبرة أنك دين سا أمنتي سا دي سيديم ساهر. هكذا دلقاسة الشياطين الجن والإنس، شيطان الجن في إنسي يا ورا قرتي ورا فلفلة تاي قدو ما ملا قدت فلفلة قرتي قدودان dubartii meeqa hidhee mana kaaye cabsee mana kaaye dhiira meeqa caccabsanii mana kaayan isii malee ijaa gurran qabu. Kana naaf beekaaf jaartii jala fiigaami naaf beekaaf qoy jetteetuma waatti gooti isii bira fiiga jaartii ilmaan 6 qabduuf jaartii ilmaan 7 qabduuf jaartii ilmaan 8 qabduuf dhiisee tanuma jala fiiga. Maal ta'e gurbaan hin beeku manaas rafuu dide jaartii duraa gab maal ta'e waata kanatti illee as hin dhiyaatu natti illee as hin dhiyaatu ani hin beeku waan inni ta'e jaartuma tana harkaa jibba jira. Aboo maal gaafatan waa takka aboo maal خلاص wanni takka hin jiru dubbiin. إذن ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم جي ربي سبحانه وتعالى. ويتعلمون نبرة ما وان يضرهم إسان ركسوا ولا ينفعهم إسان الفين سنفيد سيرين سنفيد. أدرار السهري سهرين مصيبة ركو قدو قبتي. إذن تنف وان جي ربي سبحانه وتعالى كغرتين من سيري برتو قصيرين مقدوس يوم القيامة قودة تكون قبو ممال جا ربين. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا بيغني لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. آخرتك قودة تكون قبو نمني سيري نمقل نمني سيري فلفل نمقلو آخرتك قودة تكون قبو يا نما قرتي جالل سيري دان برباد فلفلان قرتي جارتي قرتي كيسين جالت تقول فلفلان متيو دبرا كيسي جالت تقوتي. اتق الله كفري كفري مسكينة قرتي أزاقوت. لبيد بن عسم اليهودي لبيد بن عسم رسولة تسيري قولي فلفلتي سيرين درا برچون خبرتس قصيري نمقود قصيري ناقود أجيدا قوس كفري لقيفة قجولت كفري إسلام ما خيساباته تاك تلمدا سيري يو نمقود أنما كمالي نقوتي ايه نقوتي سيري ركونا مرة نقايسفتي نوم صلاة نوم صومن نوم إسلاما خمس جيدة ديمو غلا سيري يو تقود أن دمافتي دمافتي مال جي رسول الله صلوات ربي السلام عليه قافة قرتي Labiid ibnu Asam almunaafiq alyahuudii, gurbaa gartee yahudaa ka rasuula gartee tajaajilu, isarraani wanni filtuu ergamaan rabbii gartee mushuxa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rifeensaatiin filatu sanirratti mushuxa sanii fi gartee rifeensa san naa fidi je'eenii mucaa ergamaa rabbii gartee tajaajilu. Yahudaan mana rasuulaa seentee, shuf, kaameeraa laal. Kaameeraa yahudaan tun bikkayyuu basaasa qabdi. Yahudaan bikkayyuu basaasa qabdi, beekamaa. Feesbuuka gubbaa basaasa qabdi, yuutuubii gubbaa basaasa qabdi, sigalee immoo gubbaa bikkayyuu basaasa qabdi. Bikkayyuu basaasaa jira. Ataarifu ant beeytaa? Na'am, shakkii malee. Kana duuba mucaan fuudhee dabarsee kan Labiid ibnu Asamitti rifeensa ergamaa rabbiitii fi mushuxa sanirraa itti godhe, fuudhee hidhee siiriitti godhee, timira gartee banii Zureyq moo maal je achi jalatti awwaalan. Eenyu? Labiid ibnu Asam. Ergamaan rabbii quban qabu. Siiriitti godhanii haadha mana isaatii wajjin rafe moo hin rafne addaan hin beeku. Walaakin quraanatti bu'u, waahiitti buutu ni beeka, daawaa godhu ni beeka. Ajaa'iba! Tanaan rabbii sattare gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala gargaare. Daawaa godhu ni beeka, quraanatti bu'u ni beeka. Walaakin haadha mana isaatii wajji, Aishaa, Zeynaba, Hafsaa wajji rafe moo hin rafnee irraan beeku. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi siiriitti godhanii kana duuba gartee khalaas caccabee ergamaan rabbii isaa ciisu. Jibriilii fi Mikaa'el dhufan. Dhufanii tokko miilarra, tokko gara mataa kana taa'e. Maal ta'e gurbaan waliin jaan? Maxbuubuun jaan. Bargaa si falfalatti godhanii. Eenyutti godhe? Labiid ibnu Asan. Maal irraatti godhe? Waan akkana akkanaati, rifeensa akkana akkana akkanaa gartee mushuta. Eessatti awwaale? Bika akkana akkanaatti, bira akkana akkanaati. Maaltu dawaadha? Mu'awwazateyni, qul a'uuzu birabbil falaq wa qul a'uuzu birabbin naas. Ayat suuraa lameen tanaa dawaa. Irra qara'anii tana qara'uu qaba jedhanii, isaanis irra qara'anii tana qara'e jedhanii biraa deeman. Qara'ee ergamaan rabbii wayyaawe, fayye. Bikkatti awwaalees, yaa Aishaa, an kunoo nama gartee falfala siirii na godhe san beeke, abalu abaluuti. Bikkinni itti awwaaleen bika akkana akkanaati. Kunoo rabbiin kiyya na furee jee, timira warra gartee banii Zureeq dhaqee gizee gartee awwaalee qotuu baasee, timira san gartee dhaabbata goggooysee, siiriin san dhaabbata goggooystee, muka san bishaan achi jala jirus diimeeysee, fuudhee fuudhee darbee ergamaan rabbii fageeyse. Sharrii ummata kiyyarraa fageeyse jee. Sihiriin sharrii, falfalti sharrii. Hayyaa, ati rabbi sodaattu ka gartee jaarsi kee akka gartee ati intalti gartee warra isaanii kan akka harkaa jibbitu godhu, jaarsa falfala ganda siirii dhaqee jaartitti siirii godhu, warra isaanii harkaa jibbitu godhu, dayyuusa kufrii dhama'aa umaan beeyne dhama'aa akkana godhee, haati ni boochii. Ilmoon haadhaan deemnurraa eessattiin si beekaami, deem jettiin. Deem hay, dullattiin maal taate? Maal narraa feetaan? Maal narraa barbaaddoo? Mana kiyyaa maal goota? Maana dhuftaa? Bahi narraa. Dhamaate miciyyoon waan takka if hin beeytu. Bahi jettiin haadhaan, bahi, bahi narraa. Maal goota naafeeti? Maal wali qabnaa? Inni useetuma ta'a. Inni booroo waan godhe beekaami sigalee waan godhe, waan guduunfe guduunfenni qarxaasa isaa hidhe. Inni qarxaasa isaa bikkatti hidhe, itti hidhee, kuni sii dawaadha, quba qabaadhu jaan. Yaa warra qarxaasaa, yaa warra sihirii, yaa warra saahiree, maal faayidaa sii qabaate? Ilmoo fi haadha adda kuttee maal argattaa? Maal argattaati? Wanni ati argattu hin jiru.